Jannata la farra la kamen dumu umamni kayo biyeto romia parking biyole sagarren bale kibba etiopia finfinera kilometra ibafur gara kibba baha fagate shashamanera amo kilometra ibato kofi shantama gara bahatti fagate nanno oromia keessatti argama parking kun Amea garren arsi balit. Akam dirtu kabajamto tadawto ta Kenya. Kopin Kenya sona televizhini fana saganta fan romorati simbragau amma egaleti kanjuru egan enya kana gara godina bale darbe samu godina bale bahati argamu an qabinya won turizimi ka umamati fi kanam tulcheda isindawochi saturreti kanjuru amma mo parki garren bale techura kasindawochi sunu parking garren bale kunammo kutale shani dakan qabu kutale shanan ke saati ammanu iddonitti argamnu kanammo dawochuudaf gara seinsarratti kanammo gara ke tagaluudaf jennukun sannateda kanaf gara ke saati galleto sannate kanega kutale parki garren bale ke saati wanti adda isata sisu nijira umamni adda ke saatu ammo teistumni lafasa wan ajaiba namajechi sisuda galleto kan dawonu taichuda jeidalli fardalle asuma ke saatida kan shen argamtu jeidalli tunega etiopia ke saati qofada kan argamtu addunya duma mararattochuda etiopia ke saatamo argamni she parki garren bale ke chuda akaku biqiltota parki garren bale ke saat argamna kumetukko oltan ke saati biqiltun biqiltu kabira ajjeisudan humna horateto ofisatif of jiraachis yokanamo of soru nijiras dagenyet kanjiru biqiltun kun kana kamilata isin dawochi sina dawotu takenya parki garren bale kana dawochu barbaadani jirtu yote baddan bale heddu qorra handiqillein sarre dilalla dazatefu uffanaratti of egannita isun barbaach sarechura hagadandeisani wau maqabdan uffata tarifi kesatu refensa mata kesani kan tihabu kachu dandesan otote gurra kesani re kan nofajitu dandesan otote nifila tamazatefu fanna kasitin akka qopoftani to duftani dawottani sinin jenna dawotu takenya kana yero dawonna barida teqabanne zenneti kanabdannu walumana dawonnu bena Kaku parki jiran shanan kesa ini afrafada afrafan kun badda dilalla ajedama badda dilalla sannate kan jedamu asiratti argama iddo kanaratti wontoni argaman kesa yu binensota walqabate jeidalli farda iddonisin argami si asirrechu kopsomi siti fi jireni sitis asumarra jiratti akkasumas tuqaan guddich yookaan tuqaa boolla kan nuti jennuun jaayint moorraat kan jedhamus nyaanni isiidha asumatti argama iddooma kanatti argama kabajamtu sadawtu takenya parki garren bale tega kan sindawochi sati jiru amma mo iddonitti argamu iddote sumni lafa isa olka gabbu arrete eto qillensi isa iddo baye qorutti da adun ha ba'u male qillensi isa garu heddu cabba da qorra da bubben re nijirechu da egan qabenyomon umama ke saw amu biqiltu etiopia ke sitti qofa argaman darbe samu parki garren bale ke sitti qofa argaman ke sati kunnen isan tokko dechu da umamni biqiltu kana dubbi kenya ratti kana cala olin guddatu halala gafa ilalkan teisumni sajechuda dakada fakkata male wan biqiltu ta in fakkato chuda binisota lotu wan gara gara kan lafara lo ni dahedun kan ske set argamani antotun ni jira wal sorachu ni re akasuma ni jira chuda ademsa wal hormata satau ademsa binisonni umama parki kana ke satan qabani jechuda kanaf biqiltun kunire as biye kana ke satti qofa
keessamo paarkii gaarreen Baalee kana keessatti qofa akka argamudha jechuudha odeeffannoon argadhe kan ibsu. Biqilootaanis wal qabatee kan akka hayipeerikam adiin amma isin argaa jirtan kun isheen kunniin hayipeerikam jedhamti akaakuu torbaatu jira hayipeerikamiin kunu kanaaf asirratti. Halluu adii qabattee asirratti kan argamudha. Hoosiftoota 47 kan paarkii biyyoolessa gaarreen Baalee keessa jiraatan keessaatti harki tokko sadaffaan ilkaan rigoodha. Maatiin ilkaan rigoo keessattuu pilaatoo Afroo Alpaayin keessatti sanyii murteessaa paarkii biyyaalessa gaarreen Baaleeti. Akka waliigalaatti hoosiftoonni paarkii biyyaalessa gaarreen Baalee keessa jiraatanii fi saannate keessatti qofa argamanis bosonuu, borofa, Grey Duker, Karkarroo, Jeedala Magaala, Waraabessa Burree, Deeroo, Weennii, Leenca, Qeerransaa fi Yayyeedha. Uumama biqiltootaa darbees ammoo kan bineensota saannatti keessatti qofa argaman keessaati. Inni tokko biqiltuu isa na duubatti argitan kanadha jechuudha. Biqiltuun kun ofiisaatiin of soora. Keessaa'u ammoo biqiltoota kanneen biroo miidhuudhaan yookaan ammoo ajjeeseetoo ofiisaatii kan soorata argatudha jechuudha. Kun uumama addaa yookaan ammoo biqiltoota uumama addaa qaban keessaati. Isa tokkoo fi isa hangafa isa taasisa jechuudha. Kanneen saannate keessatti argaman jechuudha. Daawwannaan keenya ammaa sitti fufaa yeroo gaarii. Inni biraa ammoo biqiluu reefa si arginu duuba keenya kanattis kan mul'atu kun the dominant plant kan namni jedhee yaamu kan taruuraa jennee yaamna afaan Oromootiin. Afaan Ingiliffaatiin giant lubiilaa kan nuti jennuun kun afaan Oromootiin taruuraa jedhama. Kunis the dominant plant jettiin warroonni faranjoota biqiloota kaanniin ajjeesee ofii keessaa ol baha waan ta'eef sifa saniin yaamte waan ta'eef kanas asirratti argama. Haalli qilleensa paarkii biyyaalessa gaarreen Baalee baay'ee garaagara. Haa ta'u malee qilleensi naannoo baay'ee jijjirama. Inumaa yeroo tokko tokko battalumatti jijjirama jedhama. Lafa ol ka'iinsa meetira 3000 ol qabutti qilleensi dilallaa'aan halkanii kan guyyaas baay'ee baramaadha. Bokkaan naannoo kanatti kan roobu ji'a caamsaatii hanga sadaasaatti akka ta'es ni himama. Ol ka'iinsi gaarri tulluu diimtuu nuti jennuun akka biyyaatti sadarkaa 2ffaa irratti kan argamu kiiloomeetira 4377 irratti kan argamu tulluu diimtuun amma bakkeem arginu kanarraa harka bitaatti kan mul'atudha. Kunis iddooma kanarratti argama. Kunneen adda isa taasisa jechuudha iddoowwan paarkii keessa. Kabajamtoota daawwattoota keenya egaan godina Baaleettidha kan argamnu paarkii gaarreen Baaleetti kan isin daawwachiisaatii jirru jechuudha. Kutaa paarkii gaarreen Baalee kan ta'e ammoo amma iddoo itti saannateettidha kan argamnu jechuudha. Baay'ee qilleensisaa iddoo qorraa ta'ettidha kan argamnu ol fageenya lafarraa ta'e jechuudha. Kiiloomeetira iskweera haga 3000 olii akka qabudha jechuudha iddoon saannateedha kun jechuudha. Qorra kana dandamachuudhaan uffata qorraaf ta'u uffachuudhaan egaa namni gara kanatti dhufeetoo iddoo uumama qabeenyaatiin akkanaan miidhagee fi hawwataa ta'ee ajaa'ib nama jechisu kanarree kan daawwachuu danda'u jechuudha. Kanaaf dhuftanii jirtaanaan of eeggannoo taasisuun keessattuu immoo gama uffataatiin haga dandeettaniin of eeggannoo taasisuun barbaachisaadha jechuudha. Turistoonni biyya keessaatis ta'e biyya alaa gara paarkii biyyoolessa gaarreen Baaleetti yeroo dhufu tokkoffaa qophaa'ummaa uffata isaa irraa jalqabe. Iddoon kun akka iddoo biraatii miti. Iddoo baay'ee dilallaa'aadha. Iddoo kanaaf wantoonni ta'an uffatoota silaa iddoo qorraatiif barbaachisu qabatee garanatti dhufuu qaba. Inni biraa ammoo yeroo hedduu paarkii kana keessa turu taate wantoota akka tent, matras, sleeping bag qabatee garanatti dhufuu qaba. Because campsite nuti qabnu haatiin irra jiru waan ta'eef wilderness campsite'dha. Kanaaf waan akkanaa kana qabatee garanatti dhufuudha qaba waan jedhu kana dhaamuu barbaada. Paarkiin biyyaalessa gaarreen Baalee qabeenyawwan uumamaa Itoophiyaa keessatti qofa jiran keessaati 26% of keessaati qaba. Paarkiin kun UNESCO irratti galmaa'uudhaaf tentative list irra jira. Galmee yeroo irra. Kana garuu galmee walii gara irratti galmeessuudhaaf kan nu dandeessisu tuttuqqii kamirraayyuu paarkii kana bilisa goone qofaadha. Kana gochuudhaaf ammoo hojiin jalqabamee jira. Keessaayyuu qubsuma seeraan araa as keessa qubatanii turan kaasuun jalqabamee jira. Yeroo gabaabaan booda
kubsuma kana yokasne horinis iddo isanit debia kubsumis parki dan alata hanga tokko parking kun iddo isa kadurit debu da danda abdi jedu kam yokana ntane tate ammo balan duf gudda wantaef fe gannon ta sisu kabu fi hoji hojjachu kam gamon dan hojjachu kam na wanjedu kana UNESCO tigal mai jratanan ammoy gan calamatti tiyefanno hawasa idra dunya kanamo turistota idra dunya tire argachudan deger sirre kasuma ni tasifama calamatta dunya nre Ethiopia bara parki garrin bale kanare bare jechuda ammas bakazirtan tidawanna kesen nolin taisa ka bejamto tidawoto ta Kenya yero gari bakazirtan tinolin dabarsa bra barbaachi summan iddo kana inni guddan fi inni guddan bishan water tower jedameti kan inni yamam kesayyu ganda bishani ti jenneti kan nuti yamnu asirratti bishan asjiru asirratti qubatu kun bishan laggen gurgudda shanif kaum sayyachu madde isati akkasumas laggen afurtami lama ol kan garren kan kesa burquf iddon sila irakau burkan isa asir rekan jiru ta usat bishan asibur ku kanan ummanni nanno milena sodomatti dihatu haga kenya fi somaliyetti gadibuutti asir rafa yedamayechu iddon kun injiru tanan ummanni milena sodoma jirenyi sani gafi ke segal sadarka gudinatetti sadarka anatetti wantota foyo qabawantef wantonam hojin amma jalqaban bae garida nema jajjabesu atiye fannan sarka gudinatti jiru anatti jiru qamutu mawol injiru bae garida kun daren cimetti fufe parke che hojile seran ala manni seran ala yero yero ra iyara makana kesa jar kasif ne bakade biso qamna malifi malif kesa kasifna kun hawasa midu afason tayneti hawasni namon akas godan kun hawasa lemiti hawasa gutu bakam buani namon akas godan suni carra bira qabu ganda bira kes jiratu lafa mata afi qabu bakasanti fayidemu qabu male parke che kana akuma lafa walini caljedani tuman drum of the chat de masuni dogga da wantef san sanirati wantonte jalqaman kana daranit fofamu qabaad inni biradi banguddan parkicheratti de majuru de dumsa loniti gara kana kesa de dumsi loni kawasa nanno de dumsi loni lon ammat parki biurese garban bale de ajiran lakobsa bay guddada gara kuma dibba torba fi de mi jaha lowan gaha lowan kana gafa jennu olada balate re e balate lon malada balate kotte kolowan kotte wonde baladeti kun baayila kosa guddada eddo parki yechun eddo e gamada tayajila gudda ka kennu tayajila gudda kana dabu daf de mara yechuna kanaf yedele dim tun gara kan gesa jiratu lon kon gafa itiba ta jide badu dandani yechun inni brani guddan diban parki raga hajiru ibidda ibidde oga sadi sadin oga daninka kana yawo har kuma kenan tayajilu ma yero murasaati jecha kas goona to kofan kayon ibiddu kun erikan yokana musaaton woni gubatuf inni gubate jede gafa debe jedo marga loni ta ajedame ilalta kasi jira lamata ammo bosoni saato sun gafa gudate jede ramo to kwacke sira ramo sun loon san harkami da wanta ef sani fille gubani inni sadaffan sababni san tin gubani bines qirrans ni woni garagar achke sene lokate ga saatu sun gudde tejede hola re lon gara gara harkami da wanta ef kan maf guban kanaf kuni martu ga tin talallu wujinam tolche ti wanta ef bu anisa ka ettin gubani san argatan calatti midda ani fidu cala wanta ef kanas hawas nanno beke irra ofti sutu barbaaji to kofan gama parkitin sirritu banno guddaa kennaa jirra dhiibbaa kennamu kun gandoota hundarrattuyyuu aanota hundarrattuyyuu sadarkaa aanaati sadarkaa gandaatitti hawaasaaf hubannoo kennaa garuu hubannoon kun hawaasni bal'aan akka hawaasaatti gaafa fudhannu hin balaaleffatu ibidda kana baay'ee balaaleffatu keessattuu bara 2007 seenaa gadhee tokkotu paarkii biyyoota gaarreen baala keessatti raawwatame ogeessa cimaa tokko ibidda kana dhaamsuudhaaf gaafa itti seename jedhu lubbuu namaa lasa dhabnee jirra waan ta'eef
Achiya sawasni balani balale fata. Namnu wan kana godan namurasa. Sawasni bakam buani. Faida yirutif jech. Warum faida umfatif jech. Anumman qofte hajiratu. Anumman qomte haduromu. Warajidamu jirawantef. San kuna wasan leba bakam buani kanin to kasgo daichura. Ini berawan tiap mula magadis itu as air kuartari kena lihat fudatan jatun gas selafa marga kena fudatan sanat itu fudatan edo balfata ajar balfi esar ufa makina karademu acikat Thailand juga ta binis sorani wana kena aku nunggarida tapi ramu kena magadis itu amat tiap mula ni jelaka majur nuji asadi sadi nuji ajian kosaca kena hundesa balfa kena gur gurregumna kaguraju ramu tuju balfa mana nama ti fudam acikat majur kesatu amma gobba kesatti magala kesa fudani gara sanata kesatu albasani balfa gata jirani qubishan qulqulu achinu argana sun abamuf de majira fala majira balfa ci kesa badamu le motu yu balfa jolle sani wan mana kesatti fayda manun da ci gata wantef edon kun edobol fetti gata nimiti eddo bishan qulqulu kesa argannu eddo qulqulisa qulqulu kesa argannu wantef asirattis worri magala jiratu parki parke satu ana goba fa wal qabate anu tabira ra leor jiratan kuni wan kanarra ko magala ke siratin le kabadiya ke siratin le asratti de gersa olana goda edon kun falame yechun hundi kenna olin falamu fde majirra qabennu qabenna biye kenna qofa miti qabenna addunati qabennu nulle nu jiratchi so ante mu fi kenna le tinjiratchu daf tokotane fekin domina cima qabun parke chakan e gur kunu suge satti hirmanna olana gochu qabna wan jidur gada bersula kabazam tu terdapat tu terkenya di garin balik kesat tidak akan argamu, baka sanat aja cura umum ni sanat aku nega bae aja ipsi safi, hawa tawan tera kesat tu namut ni hawi okanamu, fedi wadawat cura kaban halak lensa korat ikan ni dendam cura dan danje cura depan itu terdapat ni, wan berita efi hawa tate kan samu ufirat haromsen. Dawat cura dan dah anjir cura. Dawat nak kena gugur aturin umkan wan golam net kanjuru. Wan dawat tanif galatoh masih minjat nak kajar tanti. Kopi insana kena turbe. Yerol fakatuti. Edo bramu sen dawat cisa negati.